Inni amma sanyiin wannoo irraan fudhu jedhe. Marroo irraa ajajan fudhu jedhe. Marroon mala si bulchaadhaan sanyii immoo yeroo tokko gaafanne teenye. Gaafanneetu akkamii wanti kun ammas birgeediin kun wal loluutti deemaa yeroo darbe illee wal lolanii turanii dura. Ammas wanti kun wal loluutti deemaa jira. Lola kana immoo namni fedhii qabu jiru. Ijoollee kanaan obbolaa keenyadha. Wal loluudhaaf immoo nuti fedhii hin qabnu jennee. Ati waraanaa godhiif hin godhiin itti amantaadha. Ani meeshaa sitti qaba si jeesuudhaan dhufe hundumtuu diinaa illollaanii ofirraa dhoognaadhaan. Illollaadhaan. Achi hundumtuu an jibbuun jibbaa hundumtaan fedhii qabaateetu nan lolan jedhu hin jiru. Hundumtuu jibbeetu hin jira jechuudha. Achiin yeroo sana dhaabbateetoo turee nutuu jibaati deemnee achittuu birgeediin dhufee walitti makamneetu akkumatti waliin deemaa turre nuti immoo Asasee deebineen. Asasee gaafa deebinu achitti immoo fiigaan achitti hafeetoo lola kana walitti eegalan. Gaafa lola kana walitti eegalanii asis humna dabalataa deemneetu lola maal maal jedhan. Qabsoo kana gaafa seenu qabsoo sirriissee beektaa. Gaafa naqee itti galu shira taate beektaa qabsittiin. Qabsoo shiraa ta'e. Qabsoo wal qooddissaa ta'e beektaa qabsoo kana keessatti. Cuftuu kutaan gandaa wal qooda beeki. Isa lixaa isa jiddugalaa jedhee wal qoodissan dhufe beektaa gidduu kanatti. Erga immoo wal qoodissi kun ture naannoo waggaa 2 guutere beeki. Wal waraansi jidduu keenya ture beektaa. Isa lixaa fi isa jiddugalaa kana. Wal waraanaa turre. Marrootu badii qabaa jedhu. Sanyii badii qabaa jedhu. Inni lixaa isa jiddugalaa waraana. Inni jiddugalaa isa lixaa waraana. Kana jidduutti ijoolleen meeqa dhabamaa ture beeki qabsoo kana. Qabsoo sirrii jechaa turre beektaa nullee. Gaafa itti ilaallu qabsittiin kun qabsoo sirrii miti beektaa. Qabsoo sirrii miti. Qabsoo gandaa taate qabsoo kutaa taate beektaa kutaa wal qooduu. Waan badiirra jiru malee wanti isaa waan toliitti jiru tokko hin jiru. Amma ofii horii gadee wal ari'anii bishaanitti wal naqaa jiru. Ofii wal ajjeesaa jiru. Kaan harkaa bittinaara, harkaa babbadaara. Kanaaf waan badiitti deemaa jiru malee wanti isaan jijjiirama tokko fuulduratti agarsiisanitti deeman hin jiru akkan argaa jirutti jechuudha. Ofii wal ajjeesaa irraa miti ree kunoo kanoo. Wal ajjeesaa turre nuti. Walitti deebinee wal ajjeesaa turre beeki. An qabsoo haqaa jira jedhee dirree kana deeme. Kanallee hin taane miseensi nullee walitti dachaanee wal akka hanga ga'aa jirruuf galee akka hiriyaa koo fuudhee otoon akka hiriyaa koo hojjetadhee bara kan ofii koofillee hojjetadhee ofii dabarsuu otoo hin danda'u otoo naan galiin dhaqe waan na fakkaanne kaasee faana miidhame ka ofii koof. Kanaaf ofittan gaabban akka hiriyaa koo galee fuudhee hojjetadhee of jijjiiruun barbaada sa'aatii.